بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Egaa barnoota keenya haga ammaa nuuraaniyyaa yookiin alqaacidatu nuuraaniyyaa udda jalqabne haga ammaatitti maal maal ka baranne ka jedhu gabaabinaan laaluudhaaf, الدرس الأول، الدرس الأول حروف الهجاء المفردة كأكا همزة، با، دال، ألف kanneen baranne jechuudha. Tokkoffaan isa yoo ta'u, lammaffaa keessatti الدرس الثاني حروف الهجاء المركبة ka jedhaman baranne jechuudha. Ka akka hamza, ba, da, alif kana baranne jechuudha. Darsii sadaffaa keessattis homa kanaan wal fakkaatu الحروف المقطعة baranne. الدرس الثالث ka akka xaamiim waan akkanaa baranne. Darsii yookiin barannoo الدرس الرابع رابع keessatti, afraffaa keessatti حروف الحركات baranne, waa'ee harakaa baranne, hamza, ba, da. Qubeelee kanarratti hamza fathaa a, ba fathaa ba, daal fathateen dan. Asumaan darsii afraffaa fi shanaffalleen wal qabata jechuudha. والخامس darsii afraffaa fi shanaffaa keessatti, dhiifama, darsii afraffaa fi shanaffaa keessatti kana baranne. Egaa darsii jahaffaa, darsii jahaffaan kenna keessa deebii ta'a jechuudha. الدرس الرابع، الدرس السادس تدريبات yookiin shaakala. همزة فتحة أ، با فتحة با، همزة فتحة أ، با فتحة با، أبا، دال فتحتين دن، أبدا. Haala kanaan dubbisuu ka jedhu ta'a, yaaliidha. Inni sun shaakala jechuudha, shaakala keessa deebiidha. Walumaa galatti darsiiwwan yookiin barannoowwan tartiiban haga ammaa baranne keessatti waan kana ilaallee jirra. Mee darsii jaaffaa kana ammoo bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Isin immoo dhuunfaa dhuunfaadhaan irra deebitanii shaakaluu akka qabdan asumaan dhaamsa keenya. Gama darsiitti aanutti taarra insha Allah. Hanga saniif, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.